Taaggasaa Caafoo, kabajamtuu ittaantuu Afyaayii Aadde Shittaayee Minaalee, kabajamoo pirezidaantii Shimallis Abdiisaa, kabajamoo obbo Gadaa Olaanaa yookaan Abrahaam Balaay, hoogganaa piroojeektii Wancii Dandii. Oromoon moggaafatee ofitti fudhata waan ta'eef farraan kaasee Abrahaam Balaay osoo hin taane Gadaa Olaanaa kan jedhuun beennaa jechuudha. Kabajamtoota jaarsolii biyyaa, abbootii amantaa, hundaa ol abdii biyyaa kan taatan dhaloota egeree dargaggoo asitti argamtan hundaaf baga gammaddan, baga gammanne, baga kanaan nu ga'e jechuun barbaada. Wanciin bareedduu ta'uu ishee hunduu hin beeka. Nuuf warra kaaniin garaagara kan nu baasu gaafa dhufanii argan maqaa ofiitiin, maqaa ijoolleetiin godoo hojjetanii lafa qabachuu barbaadu malee akkaataa kamiin naannoon kun misoome ummanni keenya keessaa itti fayyadamaa ta'uu akka danda'u yaaduu keessatti garaagarummaan haa jiraatu malee hawwataa bareedaa bakka eenyumtu dhufee arguu itti jiraachuu barbaadu akka ta'e warri duris hin beeku, warri har'aas hin beeku. Garaagarummaan kan ofii yoo ta'u akka ummanni keenya keessaa buufachuu gargaaramuu danda'u yaaduu irratti addaan baateen keenya. Wanciin, Dandiin, Walisoon, Amboon hin bareedaa, ni hawwata, ummanni isaa hojii hojjetee dafqaan buluu beeka. Ummanni naannoo kana dudhaalee isaa eeggachuu beeka, amantaa isaa eeggachuu beeka, halkanii guyyaa dhamee hojjeta. As duwwaa osoo hin taane asii ba'ee naannoo biraas gaafa deemu hojjetee buufachuu beeka. Isaa ol immoo gootummaas beeka. Ummata hojjetee, ummata gootummaan biyya isaa, eenyummaa isaa, amantaa isaa eeggachuu danda'u kana gidduutti argamnee sagantaa akkasiin hojii jalqabsiisuu danda'u keenyaaf baay'ee gammachuu guddaa nutti dhaga'ama. Baga gammaddan jechuun barbaada. Lafti naannoo Wancii baay'ee ol ka'aadha. Akkuma agartan qilleensa gaarii qaba. Meetira 3,000 ol lafa ol ka'atee biyya keenya keessatti qubaan lakkaa'aman keessaa tokko Wanciidha. Lafti ol ka'aa akkasii bu'aa baay'ee of keessaa qaba. Qorruu isaa duwwaa ilaalinaa. Ummanni naannoo kanaa takkatu hunduu oolee bulee jaarsomee eebbisee du'a. Bakka biraa kichuutu caccaba. Asitti immoo dulloomuu waan jiruuf kun kennaa Rabbii, kennaa Waaqaa waan ta'eef baga gammaddan jechuun barbaada. Wanciin lafa miidhagaa duwwaa osoo hin taane seenaas qaba. Waldaan amantaa kiristaanaa duuba koo mul'atu kun bara 700 duratti, waggaa 700 duratti jaarraa 14ffaa keessatti kan ijaarame, waggaa 700 ol ummanni naannoo kanaa eegaa kan tursiise, seenaa baay'ee of keessaa kan qabu, turizimiif hawwataa kan ta'e, deemanii ilaaluuf baay'ee kan miidhagu, hojii xiqqaa hojjennee bareechinee addunyaan dhufee akka ilaale gochuu kan dandeenyu waan ta'eef fageenyi keessan Finfinneerraa kiiloomeetirii 150 kan hin caalle waan ta'eef daandiin jiraannaan, eerpoortiin jiraannaan, inni biyya keessaas inni biyya alaas woo baay'ate jee ja'an, jee lamaan, jee sadiin dhufee isin daawwachuudhaaf, isin wajjin aadaa keessan, eenyummaa keessan baruudhaaf baay'ee hawwataa waan ta'eef naannoo kana misoomsuun dargaggoo asii ni fayyada, Oromiyaa ni fayyada, isaa olitti Itoophiyaan fayyada, Afrikaafis miidhagina guddaa waan ta'uuf hunda keenyaaf kan fayyaduuf kan bareedu waan ta'eef asitti waan jalqabne babal'isnee bareechinee guutummaa Oromiyaatti, guutummaa Itoophiyaatti kan guunnu ta'uu keenya har'a dargaggoof jaarsolii ana dura dhaabattanii teessan waadaa galuu kan hin barbaadu Oromiyaa Wancii irraa jalqabnee guutummaatti misoomsuu jijjiiruu akka dandeenyu, Itoophiyaa guutummaatti jijjiiruu akka dandeenyu, kanaaf wanti guddaa
yaada burqisiisuu akka ta'e abjuu duwwaa osoo hin ta'in yaaduu duwwaa osoo hin ta'in isaaf waan barbaachisu humnas qarshiis sassaabanii hojii jalqabuu duwwaa osoo hin taane halkanii guyyaa hojjetanii raawwatanii gammadanii gammachiisuun akka danda'amu hojii qabatamaan hanga ammaa agarsiisnee jirra. Kana booddees kan agarsiisnu ta'uu keenya wancii waggaa tokko booddee deebinee dhufnee eebbisuudhaan gammachuu waliinii akka qooddachuu dandeenyu waadaa isinii galuu barbaada. Yaadatu biyya jijjiira gaafa jennu naannoon Walisoo, naannoon Amboo, Shawaan akka waliigalaa fardaan beekama. Farda baay'ee qabdu, farda gulufuus hin galchitan. Amma waggaa waggaan guyyaa fardi itti gulufamu wanciif dandii gudduu jalqabuu qabna. Waggaa dhufu Walisoof Amboo, waggaa dhufu Walisoof Ambootu jalqaba. Waggaa itti aanu Oromiyaa guutuu dhufa. Achirraa Itoophiyaa guutuu dhufa. Achirraa Afrikaa guutuu dhufa. Farda 10,000, 20,000, 30,000 baasnee lafa bareedaa akkasii keessatti gulufuudhaan addunyaaf akkaataa fardaa wajjin jiraan akkaataatti gulufuu dandeenyu agarsiisuun turistii baay'ee hawwachuu duwwaa osoo hin taane aadaaf seenaa keenya baasuu akka nu gargaaru barree waggaa waggaan guyyaa fardi itti gulufamu murteessinee waliin kabajuu jalqabuu qabna. Yaada akkasiitu qarshii fida. Yaada akkasiitu nama fida waan ta'eef yaada xiqqaarraa kaanee hojii guguddaa akka hojjennu kanaan jalqabuu waan dandeenyuuf mootummaan naannoo Oromiyaa hojii kana sirnaan qabatee addatti karooraan hojjetee addunyaa guutuu akkaataa simachuu dandeenyuuf fardoolee keenyaaf aadaa keenya baasuu akka dandeenyu hojiin kun bara dhufurraa akka jalqabu nus immoo carraa arganne hirmaachuuf gammachuu guddaa kan qabnu ta'uu keenya ibsuun barbaada. Lammaffaan naannoon keenya fiigichaan ni beekama. Addunyaa irratti namoota fiigan baay'ee uumuu dandeenyee jirra. Dandiif wancii gidduu kiiloomeetirii 21 hin ta'a. Jeejaa keessatti maaraatoonii walakkaa, waggaatti immoo maaraatoonii guutuu jalqaba akka biyyaatti, booddee akka Afrikaatti, booda immoo akka addunyaatti sagantaa akkasii uumnee ummata addunyaa asitti affeerree fiiguu duwwaa osoo hin taane miidhagina keenya, bareedina keenya, aadaa keenya, seenaa keenya addunyaatti baasuu waan dandeenyuuf ji'a tokko keessatti farda ogoone ji'a 2-3 booddee immoo sagantaa fiigichaan addunyaa affeerree naannoo keenya misoomaaf mijatu ta'uu ishee agarsiisuu akka dandeenyuuf kanas mootummaan naannoo Oromiyaa sirnaan qabatee akka itti hojjetu kanumaan ergaa koo dabarfachuu barbaada. Kanaaf wanciif dandiin waggaa tokko waggaa 2 booddee lafa bashannanaa, lafa turistiin baay'eetti dhufu, dargaggoon keenya hojii argatee jiruuf jireenyi isaatti jijjiiramu, qonnaan bulaan keenya ganama tiraaktaraan qotaa, sa'aatii booddee immoo daldalaa jiruuf jireenya maatii isaa jijjiiruu akka danda'uuf kan gochuu dandeenyu gama hundaan qonnaan, hoteelaan, turistii hawwachuudhaan sagantaa garaagaraa uumuudhaan waan ta'eef wannoota kan mootummaan naannoo Oromiyaa sirnaan qabatee hojjechuudhaan akka Oromiyaa guutuutti ija banuu dandeenyu kan wancii milkeessuun baay'ee murteessaa waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaa kana tartiibaan qabatee akka hojjetu amaanaa jecha kanaan qabadhee ergaan dabarsuu barbaadu. Wanti kun yaada. Yaadni karoora barbaada. Karoorri bajeta barbaada. Bajanni hojii barbaada. Wanta akkasii haala dubbatamee bor milkaa'uu hin danda'u. Suuta sirnaan milkeessuu barbaada. Oromoon ariifataan irbaata ofii hataa'edha. Ariifannee irbaata ofii hatoo osoo hin taane suuta tasgabbiidhaan qophoofnee xiinxallee hojii hojjechuu akka dandeenyuuf mootummaan keenyaaf ummanni keenya tasgabbiin hojii kana jalqabee akka fixu amaanaa jechuun barbaada. Keessummoota asitti argamaniif namoota seenaa naannoo kana sirriitti hin barreef seenaa abbootii keenya gabaabseen kaasuu barbaada. Wanciif dandiin Amboof Walisoon kan biyya abbaa malaa
itti dhalatedha. Abbaa malaa jechuun eenyumtu rakkatee eenyumtu waa barbaadee deemee gorsa gaafatee jennaan nama mala qabuu jechuudha. Abbaan malaa mala akkasii eessaa fide kan jedhu gaaffii namoota qabdaniif deebii akka ta'uuf ummanni keenya ummanni Oromoo yoo nama eebbisu humna mixiif mala dubartii siifa kennuudha. Mixiin xiqqoodha. Garuu immoo humni ishee leenca kuffisuuf arba kuffisuuf hin ta'a. Dubartiin sirnaan kabajnee dhaggeeffannee gorsa gaafannee jennaan malli dubartii fiddu immoo bara rakkoo bara cinqii ceessa waan ta'eef abbaan malaa eebba akkasiin guddateetu humna mixiif mala dubartii caalu kan qabu waan ta'eef mootummaan biyyaa gaafa rakkatu mala gaafachuuf abbaa malaa bira deemuun seenaa keenya keessatti kan beekamu ture. Isa duwwaa osoo hin taane diddaa garbummaaf birmadummaa biyyaaf tokkummaa biyyaaf gootota qabsa'an baay'ee naannoon kun burqisuu danda'ee jira. Kan akka Baalchaa Abbaa Nabsoo, kan akka Garasuu Dhukii, kan Itoophiyaa baraaran tokkummaa Itoophiyaa kan eegan naannoo asii keessaa bahuu isaanii seenaan yeroo hundaa yaadachuu qaba. Baalchaa Abbaa Nabsoo jechuun Xaaliyaan yeroo jalqabaaf gaafa dhufu Adwaa irratti gootummaan kan waraane duwwaa osoo hin taane al lammaffaa gaafa Xaaliyaan dhufee naannoo Walisoo ga'u Baalchaa Abbaa Nabsoo dulloomee nama guddaa yoo ta'e mootummaa yeroo sanii wajjin walii galtee kan hin qabaanne yoo ta'e iyyuu ani rakkoon koo mootummaa amma jiru wajjin malee biyya koo wajjin miti jedhee jaarsummaa keessa yeroo lammaffaa Xaaliyaan waraanee gootummaa addaa nama agarsiise naannoo kana keessaa ba'uunsaa seenaan ni yaadata. Akkasumas beekumsi, falaasama, yaada, barreessuu akka biyyaatti namoota beekaman keessaa adda duree kan ta'e Looreet Tsaggaayee Gabramadin as nu keessaa kan ba'e ta'uusaaf falaasama haaraa baasuun nuuf aadaa malee waan haaraa akka hin taane namoonni Tsaggaayee sirnaan beekan hundi hubachuu danda'u jedhee yaada. Sirna ijaaruu, mootummaa ijaaruu, biyya ijaaruu, caaseffama ijaaruu, saba gurmeessuu keessatti Maammoo Zammir, Alamuu Qixxeessaan maqaan isaanii ol ka'ee kan yaadatamu, seenaan kan yaadatu, barumsa isaan irraa fudhachuudhaan ammas sirna ijaaruu, Oromummaa ijaaruu, Itoophiyaa ijaaruu, Afrikaa ijaaruu keessatti gahee keenya akka taphachuu dandeenyuuf keessattuu dargaggoon seenaa keessan sirriitti hubattanii gootota baay'ee duwwaa osoo hin taane dachii baay'ee duwwaa osoo hin taane ganaa turistiin argee gammadee seenaa baay'ee kan barreessu nu keessaa burquu nu keessaa ba'uu akka danda'u hubattanii seenaa ofii baruun baay'ee murteessaa akka ta'e ergaa koon dhaamuu barbaada. Dhumarratti hojiin kun jalqabee dhumuu akka danda'uuf turistiin bal'inaan dhufee qarshii isaa asitti gannaquu akka danda'uuf wanti guddaa nurraa eeggamuuf barbaadamu nageenyaaf hammattummaadha. Nageenyiif hammattummaan nuuf aadaadha. Oromoon jaalalaan malee nageenya, duumessa malee bokkaan hin argamuudha. Jaalalli kan barbaachisuuf nageenya fiduudhaaf nageenya jiraannaan bu'uura waa hundaa waan ta'eef misooma fiduu waan nu gargaaruuf hammachuuf jaalachuu Oromoon aadaa isaa waan ta'eef ammas hammadhaa, ammas moggaasaa, ammas guddifadhaa, ammas babal'adhaa. Aadaan keenya eenyummaan keenya kan agarsiisu hammachuu malee dhiibuu waan hin taaneef keessattuu Abrahaam Balaay har'a gadaa olaanaa gaafa jennu Oromoon nama itti dhufe hunda alagaaf dukkanatti ija hin babaasan jedhee hammachuu, gurshuu, nyaachisuu waan beekuuf kun aadaa keenya, kun eenyummaa keenya. Eenyummaan kun akka hin jijjiiramne, gootummaan keenya akka hin banne ammas Oromoon hammachuuf, guddifachuu, moggaafachuu, ofitti qabuu, nyaachisuu, kennuu, qooddachuu aadaa isaa ta'uusaa ummata Itoophiyaa guutuuf
ummata addunyaatti agarsiisuu nurraa eegama. Misoomni jalqabne amma xumuramutti inuma hojjenna. Bitaa mirga wajji jiru nu jabeessa malee nu laaffisu hin yaaddeyna. Jabaadhaa, tokkummaa keessan eegaa, tokko taanee